Maqaabba kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko አሜን። ይትባረክ እግዚአብሔር አቡሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘባረከነ በኩሉ በረከተ መንፈስ ቅዱስ ዘበሰማያት በክርስቶስ ኢየሱስ ከራጎፍታ ኬኝ ቆርቸ ኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስን አፉራሳ ቁልቁላትን አኑ ኤቢሴ waaqnabboota keenya waaqayyoon galannisaafaata'u jaalatamtoonni maatiiwwan waaqayyoo biyya laas biyya keessas teessanii sagantaa kana hordofaatti kan jirtan hundumti keessan maqaa waaqayyootiin akkam jirtu kamiyyoo naan geessanii ameen sa'aatii kanaan nu ga'e waaqni waaqotaa gooftaan gooftotaa mootiin moototaa gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos maqaasaa waamamee hin quufamneen arjummaasaa dubbatameen dhumneen jaalalabbumaasaa daangaan qabneen baabiiftuudha hanga lixa biiftutti kaabaa hanga kibbaatti maqaa uumamtoota saamaraan barabaraaf kan ulfaatee fi kan galatoomeen ulfaa ta'u fageessituu eekkamsaa fidduu waraaraa argamsiistuu soorata jireenya barabaraa goggee nageenyaa sababa fayyina keenyaa qulqulleettiin qulqullootaa durbeen haadha gooftaa galannishiifaa ta'u qulqulloonni ergamoonni qulqulloonni toloonni qulqulloonni raajoonni qulqulloonni duukaboonni qulqulloonni wareegamtoonni qulqulloonni waaqayyoo hundumti isaaniitu akkuma sadarkaa fuulantaa qulqullummaa isaaniitti galanni isaaniif isaa ga'u. Egaa sagantaa darbee keessatti waa'ee qulqulluu Qeerloos kaafnee barumsi isaa maal akka fakkaatu abbaa fuuraasaa qulqulluu Teofilos waliin walitti dhufeenyi isaan qaban akkasumas ammoo qulqullichi abbaa Teofilos obboleessa haadha qulqulluu Qeerloos akka ta'e kaafnee barumsa akka baratus qulqullicha Qeerloos akka filatee ture yommuu isa barsiisus beekumsaan cimina nama qabu akka ta'e akkasumas cimina barumsarraa darbee isa jecha namaatiin barate jecha ergamootaatiin baratu jedhee gara kawaalatti isa erguusaa gara gadaamitti jechuudha. Isa erguusaa achittis baratee qulqullummaansaa beekamee kan jireenyatti hiiku hojii barate barumsa baratee jireenyatti hiiku ta'ee mul'achuunsaa akkasumas sanarraa darbee gara kawaala guddaa hanqulqulloonni ga'umsa qaban keessa jiraatan 30 ol 40 gadi baay'inni isaanii kan ta'e jechuudha. Achi dhaqees hunduma isaanii ol nama qulqullummaa qabu ta'ee argamee sanaan booda gara Iskindiriyaatti akka deebi'u taasisee qulqullichi Teofilos jechuudha abbaa abuna Teofilos jechuudha akka paatriyaarkii Iskindiriyaa kan ture yeroo sana jechuudha. Gara ofitti waamee kutaa lallabaasaa keessa qoodeetti laatee barsiise jedhee isa itti gaafatamummaatti laatee barsiisuu jalqabee ture. Uummannis isa jala barachaa turan taa'anii barachaa turan barumsa isaa dinqisiifachaa xaayima qaaluu jedha kitaabni. Yommuu dubbatu mi'aayinni haasaasaa dubbiisaa akkasumas mi'aayinni miidhaginni sagaleesaa dhiyeessiisaa kana maaliif jenna isinitti fakkaate sagalee waaqayyoo gaafa barsiifnu miira mugeen fuula gurraacha'een fuula gaddeen fuula garmalee abdii dhabeessa ta'een miti sagalee waaqayyoo gammachuudhaan barsiifamuu qaba.
kaka'umsadhaan barsiifamuu qaba. Kunis wanta ta'uu qabudha. Ishii tanarraanfachuu hin qabnu. Yeroo baay'ee mala baruu barsiisuu barumsa hafuuraa irratti xiqqoo wantoonni fooyya'an jiru waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu qulqullichi Qeerloos dhiyeessiinsaa tooftaan inni fayyadamu mala barumsaa inni fayyadamu garmalee nama hawwata ture waan ta'eef sababa sanaan uummanni akka biraa deemu akka barumsa isaa addaan kutu hin barbaadanii odoo oolanii bulanillee. Isa kana kan laale qulqullichi Qeerloos yaa Waaqayyoo koo mucaa eebbifamaa kana kan naalaatte galatoomii jecha Waaqayyoo galata galchaa ture. Dhugaasaa hoolaalle qulqullichi Qeerloos mucaa obboleettii isaati malee mucaa kan isaa miti. Inni nama qulqullummaa isaa eeggatee dubartiirraa fagaatee nama jiraatedha qulqullichi Tewofiloos jechuudha. Abbaa Tewofiloos Paatriyaarkiin Iskindiriyaa. Haa ta'u malee mucaa hafuuraa isaati waan ta'eef sababa kanaaf mucaa kana naa kennuu keetiif yaa Waaqayyoo uumaa koo galatoomii jecha galanni si haa ta'u jecha Waaqayyoo galata galchaaf akka ture kaafnee turre. Har'a kan jalqabnu sanaan booda maal ta'e? Akkuma agarretti yommuu inni barsiisu uummanni biraa deemuun barbaadu. Gara mana isaa galuus hin barbaadu. Taa'eetuma sagalee isaa dhaggeeffata malee. Sagalee Waaqayyoo barumsa hafuuraa inni barsiisaa ture dhaggeeffata malee irumayyuu innuuf sa'aatii daqiiqa muraasa taa'ee mudhiina qabaafa hin jedhu. Ni dadhabna yeroo baay'ee. Barumsa hafuuraa yommuu barannu barumsa hafuuraa irratti cimina barumsa hafuuraa irratti xiyyeeffachuu dhiifnee waan miira namaa kakaasu waan akka faaruu dhiichisaa irraa addan baane fa'aa dhaggeeffachuu kana mi'eeffannee yommuu sirni maayileetii sa'aataatii fa'aa yeedaloo isa faaruu gaabbii fa'aa yommuu dhageenyu xiqqoo haalli keenya waan fooyya'uu qaba gabaabumatti. Inni yommuu barsiisu garuu taa'aniituma baratu. Sochii tokko malee sirriitti of kennaniituma baratu. Maarree abboonni odoo nuu jiraatan bareedaadha, gaariidha. Ammoo namni umriinsaa hanlafarraa daangaa qaba waan ta'eef murtaadha waan ta'eef abbaa Tewofiloos Paatriyaarkiin Iskindiriyaa yeroon booda ni boqate jechuudha. Sanaan booda uummanni fi abboonni hayyoonni walitti qabamanii qulqulluu Qeerloos muudanii jiru. Yeroo kana namoonni gunguman jiru turanii maaliifii kun maaf ta'a? Manbarri Maarqoos teessoo maatii tokko qofaa namoonni jedhaffaa hin dhabamne. Maarree haa ta'u kun filannoo hafuurawaati malee kan foonii miti. Waaqayyooti isa filate. Kana yommuu ilaallu immoo akka bara keenya kanatti miti. Qulqullichi Tewofiloos fira kooti jedhee fuudheetuma hin teessisne isa qoreera. Waggoota dheeraaf isa qoreera. Hammanni kitaabolee kakuu haaraa fi kakuu duraa baratee xumuru. Isa barate immoo hojiitti akka agarsiisu waggaa dheeraaf. Sanaan boodas isa hojiitti agarsiise sana gara qulqullummaatti haala inni ittiin ol guddisu isa barsiisee gara kawaalota adda addaatti isa ergee barateera. Qoramuudha kun madaalamuudha. Madaalliirra isa kaa'aa ture jechuudha. Dhumarrattidha gara aangoo kanatti kan dhufe. Uummanni maal jedhanii gaafa tajaajiltoonni monoksoonni uummata isaanirraa baratuuf ifa ajan amanamummaadhaan yommuu isaan tajaajilan kan ragaa isaaniif ba'u uummatuma isaan barsiisan akka ta'e nutti agarsiisa jechuudha. Seenaa kanatti aansee isinitti himu. Maaliif isa balaaleffannaa? Muudamuun isaa sirriidha. Qulqullicha abbaan keenya abbaa Teewofiloosis isatti aanee kan muudamu isa ta'uusaa waan beekuuf miti. Kutaa lallabaasaa keessa qoodee kan laate, kan itti laate. Kun ammoo muudama hafuuraati malee kan foonii miti. Jedhanii akka muudama isaatiin akka aangoo tajaajilaa isaatiin itti fufu taasisanii jiru jechaadha. Taasisanii jiru. Kun baay'ee nama dinqa. Baay'ee nama dinqa. Maaliif hoo jenne
akka barsiifata muudama Phaaphaasummaa Paatriyaarkummaa biyya isaaniitti namni tokko naamusa gaariidhaan nama ijaarame kan barumsa barate ta'uu qaba Phaaphaasii ta'uudhaaf. Kanaafuu qulqullichi Qeerloos ammoo naamusa gaaris nama qabu. Darbee immoo barumsa hafuuraas kan namarraa eeggamu mara abbaa barateedha jechuudha. Kanaafuu saba kanaaf muudamee jira jechuudha. Eeyyen. Maarree gaafa habaaboon miidhagaan biqilu qoreenis gidduu isaatti biqiluunsa waanuma rafne waan ta'eef lafti immoo habaaboodhaan qofa miti. Qoreenis yerootti marfamtu jira. Bara qulqullichi Qeerloos muudame sanatti Qusxinxiniyaa keessa immoo Nisxiroos liqa Phaaphaasii ta'ee muudamee jira. Sin dinqa. Baay'ee nama dinqa. Yeroo sana kaa jalqabarratti qulqullichi Qeerloos yommuu muudamu dhugaa qaban muudamuufis nama naamusa qabu, beekumsa hafuuraa waan barbaadamuu qabu hunduma isaa guuttateera. Baruma sana keessatti teessoo Qusxinxiniyaa irratti Nisxiroos ni muudame jechuudha. Baay'ee isin dinqa. Teessoowwan afran kan biyya lafaa jechuudha akka addunyaatti kan waamaman yeroo sana 4 qofa. Iskindiriyaa, Qusxinxiniyaa, Anxookiyaa fi Room isaan kanadha. Arfan kana keessaa teessoo Iskindiriyaa irratti qulqullichi Qeerloos yommuu muudamu hanqu Qusxinxiniyaa irratti immoo shakkaa gantuu kan ta'e amantii dhabeessa manaafiqii kan ta'e Nisxiroos muudamee ture. Carraa kan argatee gara liqa Phaaphaasummaatti deebi'ee ture. Innis Nisxiroos barumsa shakkii kana ofii uumee miti kan inni fide. Obboleessa qabaa Nisxiroos. Diyaadris abbaa jedhamu nama jedhamu obboleessa qaba. Innis walda abuhu la Diyaadris jechuudhaan dubbata. Diyaadirsii fi mucaa obboleessa abbaa isaati jechuun mucaa eessummaa isaati jechuudha gabaabumatti. Umriidhaan ammoo Diyaadirsiitu caala. Nisxiroosidha durseeti kan inni barumsa eegale jechuudha. Kanaafuu Diyaadirsi hangafadha waan ta'eef barumsas dursee kan jalqabe isadha waan ta'eef waan sanaan dura barate katabateetuma lafa kaa'a. Barsiisota isa barsiisaa turan keessaa Diyaadirsi mucaa obboleessa abbaa Nisxiroos kan ta'e Diyaadirsi kan barsiisan barsiisota jiraatanis inni tokko garuu Phaawulos Saamsaaxii abbaa jedhamudha jechuudha. Nama jedhamudha jechuudha. Isatu isa barsiise. Maarree Phaawulos Saamsaaxii namni jedhamu barumsa sirriin taane barumsa badaa barsiisaa ture. Inni ofiisaa lapheesaa keessa burqisiisee maddisiiseeti kan inni barsiisaa ture. Barsiisaan qabu isuma gosa aboottu diiyaabiloos abuufu jechuudhaan dubbata kitaabni. Diiyaabiloosiitu itti argane itti afuuree jedhu abboonni yommuu ibsan jechuudha. Maaliif barumsi isaa barumsa gadheedha waan ta'eef Phaawulos Saamsaaxii kan barsiisaa ture jechaadha. Isa kana ka'e namni Diyaabiloos abbaa isaa ta'eef Diyaabiloos irraa namni waan gaarii hin baratu. Kitaaba keessatti akkas jedha. Ayuudonni gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos simachuu dhiisanii isa ajjeesuudhaaf yeroo barbaadaa turan sanatti gooftaan keenya qorichi keenya isin ijoollee Abrahaamii miti. Odoo ijoollee Abrahaamii taatanii hojii Abrahaam raawwachaa ture raawwattu hojjattu ture jechuudhaan isaan komatee jira. Isaan garuu nuti Abrahaam irraa dhalanne malee
namoota amantaan qabne irraa hin dhalanne maali waan baay'ee dubbatu. Inni garuu akkas jedheen antimusa abuukimu sayxaan antimu. Antimu si'a lama dubbatee jira. Inni jalqabaa isin jechuu isaati. Inni dhuma antimuun ammoo dhaadha. Isin abbaa keessan seexanarraati. ወፍትወቶ ለአቡክሙ ትግበሩ ትፈቅዱ ወፍትወቶ ለአቡክሙ ትግበሩ ትፈቅዱ ፌዲ አባ ኬሰኒ ካን ሴጣናቸው ዳገባው ማት ፌዲ ሴጣና ሆጀቹ በርባዱ ወኡቱ ሰቀታለ ነፍሰ ሰብ ኡቱ እምትካት ዱሪ ጀልቀቤ እኒ አጄሳ ልቡና ማቲ ገላፈታ ልቡና ማቲ وإيقوم بصدق دوغانس دابتين بيكو اسمع الو صدق بهابيهو إذا برت وانت دوغا جرم تنجرو صوبا مالي اتيانسي وصوبهي ينبب حساتا امزياهو ينبب غافا دارا دباتو سيطان نچودا ديابلوس نچودا يمو صوبا دباتو اوفما كيسا مدسي سيتكن ندباتو ايين اسمع حساوي واتو ابو حالا حسات dubbata dharati nama sobaati soba fi abba shiti abban soba diablos dechu isinis hordoftota sa waan taataniif abbooma isaa sagalee isaa barumsa isaa dhageessu soba isaa sobdu soba seexanaa sobdu soba diablosi sobdu hojii diablosi hojjattu fedhii isaas galmaan geessuuf ايين إذا كندا وفتوتو لأبوكم تغبروا تفكروا فدي أبا كيساني سيد أنا يتشودا حجتشو بربادو مالف إني دالتشو غوفتا تنغمانيكا إساني سنغماني توكو ماري دالتشو غوفتا كينيو قرچا كينيو يسوس كريستوس اتكان غمدو دفو غوفتا كينيو قرچا كينيو يسوس كريستوس أبا بربادو قف نما تاو ساعت تكان غمدو نما تاو ساعت نبا فيدامي قف foon keenya foonsaa dhiiga keenya dhiiga isaa lubbuu keenya lubbuu isaa taasifachuu isaatiin abbaan gammadu abbaa jireenya fayyinaa kanaaf waamame qofa abbaa carraa kana argate qofadha kan isa jaalatu isaan garuu isa ajjeesuudhaa barbaadu laala kun baay'ee nama dinqa namoonni baay'een ilaalcha kana fakkaatu qabu waaqayyoo jaalanna jedhu waan waaqayyoon jedhu fudhatanii ijoollee Abrahaamiiti jedhu waan Abrahaam dalaguun dalaganne ijoollee qulqullootadha jenna baay'een keenya immoo waan qulqulloonni hojjetan dhiifnee waan seexanni hojjetu hojjanna yeroo baay'ee in laalama namoonni tokko jiru hanga seexana waaqessanitti kan ga'an jiru gara keenyatti gaafa dhufnu immoo maqaaf maata fayyadamna uffata adii uffannee mana kiristaanaa guyyuma guyyaan deddeebina gaafa keessi keenya qoratamu garuu kan nu jaalatan qofa jaalanna kan nu jaalatanis yerootti jibbinu jira waan baay'eedha jechuudha nurratti mul'atu gooftaan keenya qorichi keenya Iyesuus Kiristoos isa kana garmalee komateeti kan inni barsiise jechuudha eeyyen namni cubbuu barbaadu waaqayyo irraa waan hin taaneef kanaafuu Nisxiroosis abbaasaa seexanarraa kan barate Phaawulos Samsaaxirraa Diyaadris barateef barumsa barate sana isa barsiiseete kan akkasi badee argame jechuudha. Isa kana ka isa jalqaba kan duratti dubbifne wangeela Yohaannis boqonnaa 8:44 irratti argama. Inni amma ammoo ergaa Yohaannisiidha. Inni darbe wangeela Yohaannis 8:44dha. Inni amma ergaa Yohaannisiidha. Kun ergaadha. boqonnaa 8:8 irratti sagalee waaqayyoo katabamee jiru immoo dubbisnu ወዘሰ ይገብራ ለኃጢአት እምነጋኔኑ እቶ namni cubbuu hojjetu jinniirraati gostisaa gartuunsaa jinniirraati isma qadaamihu sayxaan abbasa seexanni jalqabumarraa yakkaadha yakkamaadhas yakka malee waan gaariin beeku
namni akkamitti seexanarraa barata iddoowwan cuuphaa adda addaatti mixmaaqaatti kan jennu jechuudha seexanni ragaa kana bahee dhugaa kana bahee maali abaluurraa fuurri bul'ee abaluu saaxilee fa'aa jennee yeroo garmalee haasofnu hin dhaga'amu. Mee abbaa sobaatii nuun jedha wangeelli. Wangeelli maal nuun jedha seexanaadhaan? Abbaa maaliiti? Abbaa sobaa. Dhugaan isa bira jirtu. Eeyyen. ወኢይቃወም በጽድቅ እስመ አልቦ ጽድቅ በኀቤሁ. Dhugaa waliin dhaabbatee hin beeku, dhugaafis dhaabbatee hin beeku, dhugaanis isa bira jiraattee hin beektu. Maaliif jennaan wasoo bahii hinabbib hassata amzi'ahu hinabbib. Gaafa dhara dubbatu ofuma isaa irraa maddisiiseeti kan inni dubbatu. Eeyyen. Isma hassaawi utuu waa abu haala hassata. Dubbataa dharaati, dubbataa sobaati, sobaafis abbaa ishiiti. Abbaa biraan qabdu. Abbaan sobaa diiyaabiloosidha jechuudha abbaa ishee. Maqaan ishees soba diiyaabiloos jedhamti jechuudha. Sobni maqaa isheeti, abbaan ishee immoo diiyaabiloos. Maqaa fi maqaa abbaa jechuudha. Karaa biraati jechuudha. Maarree isa kan hojii gadhee, hojii gaarii, hojii waaqayyoo fi mijanni abbaan dalagu marti aminna gaanii nu'utu. Jinni irraati gartuunsaa ramaddiinsaa. Isma qadaamihuu sayxaan abbasa. Seexanni jalqabaa kaasee yakkee jiraati. Yakkamaadhas yakkaadhas. Balleessaadhas badaadhas. Eeyyen. ወበእንተ ዝንቱ አስተርአየ ወልደ እግዚአብሔር ከመ ይስዓር ግብሮ ለጋኔን. Sababa kanaaf yookaan ammoo kanaafu hojii seexanaa kana dhabamsiisuuf ilmi waaqayyoo ni dhalate. Foon addaamii foonsaa, lubbuu addaamii lubbuusaa taasifate. Eeyyen. Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos kan dhalate barumsa seexanaa dhabamsiisuu fi balleessuu fi barbadeessuu jechaadha. Waan hin barbaachifneef namoonni barumsa seexanaa qabatanii jiran har'as jiru, bara keenya kanattis jiru. Seera mana kiristaanaatiin namoonni buluu hin dandeenye. Bulchiinsa sinoodosawaatiin namoonni namanne. Barumsa kitaaba qulqulluu, hiikkaa kitaaba qulqulluu duuka bu'ootaatiin abbaan hin fayyadamne jira yeroo ammaa kanas. Maqaaf garuu wangeelatti amana jedhee kan of faarsu jira. Of faarsa jira. Kun ammoo barbaachisaa miti. Barbaachisaa miti. Eeyyen. Akkamii Phaawulos Samsaatiin seexanarraa baratee barumsa maal jedhu seexanarraa baratee kan jedhu haa laallume. Kan waaqayyoon abbaan da'e Maariyaam hin deenye. Kan Maariyaam deesses waaqayyoon abbaan hin deenye. Kan giftii keenyarraa dhalate ilma waaqayyoo abbaa miti jechuudha. Kan waaqayyoo abbaarraa dhalates dhuma barootaa irratti barootaan booda kan giftii keenyarraa dhalate miti barumsa jedhu. Barumsa seexanaa jechuun tokko kana. Barumsa seexanaa. Faallaadha, faallaa galaadha. Waaqayyoon ija muka balasii kana nyaatanii gaafa nyaatte du'a duuta. Du'a lama duuta. Jedhee gaafa gooftaa keenya waaqayyoon Addaam akeekkachiisu seexanni dhufee maal jedhe lakki hin duutu. Inumayyuu nyaannan waaqa akka waaqaa taata. Jechuudhaan isa gorsee ture. Barumsa seexanaa kan jedhamu faallaa barumsa waaqayyoo jechuudha. Barumsa waaqayyootiin faallaa barumsi ta'e maal jedhama jechuudha. Barumsa seexanaa jedhama jechaadha. Itti aansuudhaan qaama lama amalooma lama barumsa jedhu. Daabiloos abbaasaa kan ta'e daabiloos irraa baratee Phaawulos Samsaaxee jechuudha. Yommuu barsiisu immoo eentu dhagaa Diiyaadirus dhaga'ee jira jechuudha. Yommuu Phaawulos Samsaaxiin seexanarraa baratee barumsa kana barsiisu. Kanaafuu inni abbaa hammeenyarraa barate. Abbaa sobaarraa barate. Abbaa jibbaa dhugaarraa barate jechuudha.
Barumsa kana garuu inuma barsiisa yommuu inni barsiisu garuu Diyaadris abbaan jedhamu inuma dhagaa barreeffatee galmeeffatee lafa kaa'a. Barootaan booda Diyaadris akkuma beekamu Nisxiroos fira jennee jirra. Mana kutaa qabeenyaa Diyaadrisitti seenee yommuu waa lallaalu Nisxiroos kitaaba kana barreeffama kana argata. Barreeffama kan Waaqayyoon abbaan da'e maaramiin hin deessu. Maaramiin deessi immoo Waaqayyo abbaarraa dhalate miti barumsa jedhu barreeffamee kaa'amee jiru argata. Eenyu? Nisxiroos jechuudha. Argachuu miti. Nisxiroos ammoo beekaati kan inni gane. Beekaati seexana waliin han birmate. Eeyyen. Maaliif kana barsiista jedhamee yommuu gaafatamus ni soba yeroo baay'ee akkuma abbaasaa akaakayyuusaa seexanaatti jechuudha. Eeyyen. Nisxiroosis barreeffamattii sana kan Diyaadris Phaawulos Saamsaaxirraa dhaga'ee barreesse sana Nisxiroos yommuu dubbisee raawwate maal jedhe? Tun barumsa miidhagduudha. Waloomni dabaltii fi jijjiiramuu tusaahee fi hullaaxee ni fida waan ta'eef. Kanaafuu barumsa gaariidha. Maaliif kana jedhee Nisxiroos laphee jallataadha kan inni qabu jechuudha. Waaqayyoo irratti kakka'uudha jechuudha kan inni qabu. Qabeenyi inni qabu Waaqayyoo ganee seexana duuka bu'uudha jechuudha. Eeyyen. Kanaan wal qabatee barumsa gadhee kana dhoskee kiristaana fakkaate akkuma shakkitoonni haareessitoonni dubbachaa turan jechuudha. Taaddisoo manaafiqaan isaan jedhaman jechuudha. Hamma muudama shumatee argatanitti of dhoskanii akkuma jiraatan Nisxiroosis of dhokseetuma jiraachuu jalqabe jechuudha. Maaliif ennaan akka muudama hin dhabne. Kun ammoo amala shakkitootaati. Shakkitoonni hamma muudama argatanitti ofiin saaxilan ifatti of hin baasan. Bara keenya kanas waanuma argaa jirru jechuudha. Nama gaarii, kiristaana qulqulluu, barumsa sirrii nama beeku waan baay'eedha. Fakkaatanii kan jiraatan jechuudha. Eeyyan. Maaliif ennaan muudama akka hin dhabne fi uummanni barumsa isaa akka hin jibbine yookaan ammoo akka fudhatuuf barbaadeeti. Maarree erga muudamee booda garuu amalooma lama jechaa ifa baasee barsiisuu jalqabe jechuudha. Ammadha dubbiin kan dhufe jechuudha kan Nisxiroos. Amma dubbiin ka'e. Duratti amma liqa Phaaphaasii ta'eera kaa. Phaaphaasii ol hangafa Phaaphaasotaa ta'eera. Qosxinxiniyaa irratti teessoo Qosxinxiniyaa irratti jechuudha. Kan qulqullichi Iraaqliis faa qulqullinaan barumsa sirriidhaan uummata hoogganaa turan irratti aanga'ee dhufe. Kan qulqullichi Yohaannis Afoorqi barsiisaa turan faa irrattidha kan inni muudame. Ajaa'iba! Nama dinqa. Agartanii? Teessoo qulqulloonni abboonni keenya irra taa'an irratti shakkitoonni taa'uudhaaf hin qaaneffatanii akkuma beektanitti. Teessoo qulqullichi Iraaqliis faa irra taa'an. Teessoo qulqullichi Yohaannis Afoorqi faa irra taa'an. Teessoo qulqulloonni adda addaa irra taa'an sanarratti shakkaan amantii dhabees gantuu Yesuus Kiristoos kan ta'e Nisxiroos taa'ee ture jechaadha. Kana yommuu laallu waan tokko nu yaadachiisa. Wangeela Maatewos boqonnaa 13 lakkoofsa 26 irratti sagalee jiru. ወሶበ በቆለ ስርናይ ወፈረየ ፍሬ አሜሃ አስተራየ ክርዳድኒ ቀመዲን ፈጫፈሚ ሱን አኩማ ቤክተን ወንጌለ ማቴዎስ ቦቀና 13 ለኮፍሳ ዲግዳማ ካሴ ኩዳ ሰገሌ ካሴ ያን ጅሩ ጅር ቆቴ ቡላን ቶክ ለፈ ቆናሳ ስርት ሚጄሴ ቆቴ ላፊሴ sanyii qulqulluu filatamaa irra facaasee gaafa inni galu
hoggasuma dhufee seexanni immoo kirdaada facaaseera. Qamadii qulqulluu sana keessa jechuudha kirdaada facaasee ture. Yeroon booda kaa isaan lachuu ni guddatanii. Qotee bultoonni sirritti ogummaa qaban jechuudha. Dandeettii isaa kan qaban beeku kan. Odoo hin ansaarin bishiiruma isaa laalanii isa kichuu isaa laalanii kan kirdaada ta'uu, kan qamadii ta'uu, kan garbuu ta'uu adda baasanii beeku sirritti. Yommuu laalan kaa waliin biqilanii jiru. Dhaqanii gooftaa isaanitti maal jedhan? Yaa gooftaa, nuti sanyii qulqulluudha kan nuti facaafne, sanyii filatamaadha. Sanyii filatamaadha kan nuti facaafne. Amma garuu kinoo qamadii qofa miti kan mul'achaa jiru. Kirdaannis biqileetuma jira laa. Kanaafuu kirdaada qofa filannee haa buqqifnu nuu eeyyamii jedhanii. Yeroo sana inni maal jedhee ture? Amma miti. Yeroo sassaabbii callaatti tarkaanfii barbaachisu fudhattu hanga sanitti walumaan haa guddatanii. Kun jechuudha cubbamaanis qulqulluunis walumaan jiraatu. Hanga dhumaa maaliif jiraatu? Maaliif hoggasuma balleessine jennaan idmeen issaa kan jedhamu jira. Umrii gaabbii isaaniif laata Waaqayyoon. Eeyyeen. Maarree ni guddatu dhumarratti garuu maal godhu? Warri haamtonni kirdaadaaf qamadii gargar adda baasaa. Qamadicha gara gombisaa gootaraatti galchitu. Kirdaada sana immoo kan hin deebine jechuudha. Abidda barabaraatti darbatamaa mitire. Kirdaada sana immoo maal gootu? Gara abidda hin dhaamnetti nattu. Haa boba'u, daara haa ta'u. Eeyyeen. Isa kana kan dalage eenyudha jechuudha. Halkan keessa dhufee seexanadha kan itti facaasee. Tsalaa'ii Gabrazanta. Diinatu kana facaasee jira jechuudha. Qamadii qulqulluu gidduu kirdaada facaasee ture jechuudha. Isa kana sirriitti ibsa. Maarree hojiin Nisxiroosis gara aangootti erga dhufe boodadha. Kan inni ifa ba'e. Sanaan dura manaafiqii ta'uunsaatu irratti hin beekamne. Nama dinqa. Yeroo baay'ee yaa amantoota Ortodoksii Tawaahidoo sirriitti nu hubadhaa maaloo. Manni kiristaanaa yommuu waltajjii ishii irratti ifatti baatee barsiiftu akka shakkitoota irratti naaftee dubbatteetti hin lakkaa'inaa. Haala kanaan haala keessan farrajuunis hin barbaachisu. Barumsa sirrii ta'e koottaa baradhaa. Manneen barnoota sanbataa keessattis kennamaa jira. Waltajjii araaraa yookaan mawda miratii irrattis kennamaa jira. Kolleejiiwwan keenya keessas manneen gubaa'ee keenya keessas kennamaa jira. Of eeggannaadhaan baratanii of ijaaruun jireenya hafuuraadhaan of cimsuun barbaachisaadha. Eeyyeen. Maaliif ennaan manaafiqii ta'uu keenya odoo ofirratti beekin manaafiqii taanee argamuu dandeenya kaa. Sodaachisaadha waan ta'eef jechuudha. Yoo sirriitti qulqulleessinee hin beekin jechuudha. Eeyyeen. Kanaafuu muudamaan booda Nisxiroos of saaxilee jira jechuudha. Nisxiroos yeroo kana Qeerloos dhaga'ee malumaan kaa. Ati abaaramaadha. Abaaramii kana hojjattee jirta miti malumaan itti dhaqe. Maal jedheen? Magaalaa kee keessa namni kana jedhee barsiisu jira. Si kan barsiise hin jenneen namni kana jedhee barsiisu jira. Kan abbaarra dhalate. Kan giiftiin keenya deesse miti. Kan ishiirra dhalates kan Waaqayyo abbaarraa dhalate miti. Kilee baharee mintaawee isa jedhamu sana jechuudha. Qaama tokko amaduma tokko barumsa jedhu jechuudha. Ifatti barsiisuunsaa beekameera. Qeerloos kana dhaga'eera. Kana jittee barsiistettan jenneen namni kana barsiisu jira magaalaa kee keessatti agarsifate yookaan ammoo biyya kee keessa dheen. Yeroo kana Nisxiroos maal jedhe jechuudha. Waan hojjete beekamitire lakkin jiru. Namni kana barsiisu hin jiru. Barumsa dongoraa kana namni barsiisu hin jiru. Dongoraa ta'uusaa immoo beeka ofirratti. Barumsa kana namni biyya koo keessatti, magaalaa koo keessatti, kutaa lallabaa koo keessatti barsiisu hin jiru. Barumsa dongoraa kana namni barsiisaa jiru hin jiru jedhe jechuudha. Barumsi dongoraa maal akka ta'e immoo beeka. Beekaati kan inni yakke. Beekaa balleessuurra Waaqayyoon haa nu eegu.
Kanaadha manni kiristaanaa kan jedhu. Beekaa balleessuun badii guddaadha waan ta'eef jechuudha. Oduma beekan balleessuun oduma beekan namni akka ittiin baduu danda'u odoo beekan balleessuun gara hallayyaa gadhi dhimaatti nama darbuun sirrii miti. Ammas irra deebi'etti ergi. Xalaa jechuudha. Xalaadhaan haasa'u. Xalaa itti ergi namni kana jedhee lallabu barsiisu kutaa lallabaa kee keessa magaalaa kee keessa jira. Dhiisi jedhiini jedheen akkuma jalqabaatti. Ammas lakkin jiru jedheetuma deebise. Sadaffaa irratti jechuma sana qulqullichi Qeerloos. Magaalaa kee keessatti namni barumsa dongoraa kana jedhu barsiisaa jiru jira. Dhiisi jedhiini jedhee waggaa isa gorsu. Kana hunda anaan jedhaa miti jedhee ofirratti herrege. Laala. Namni gidiraan, namni hamaan, namni adeemsa dogongoraatiin deemu, namni waaqayyoo irraa maquu kajeelu odoo sin kallattiidhaan ittiin dubbatin anadhaa kan kana dubbate faa yerootti jedhu jira. Anaan jedhaa miti jecha kana hunda. Yoon jedhee jedhamu of jajjabeessa. Manaafiqummaa isaatti cimuu barbaada fa. Yoon jedhee akka marqaan ziruu jechoota borforikoon, a'atrikoon, atargaawwan kan jedhaman jiru. Akka isaaniiti malee jecha qaama waa miti kan jedhan jiru manaafiqoonni. Akka isaanii miti ani jedha. Akka manaafiqummaadha. Gosa adda addaa qaba. Akka baluutti waan hin jenneef mana faqnee jedhamuu hin danda'u namni tokko. Hin ganne, amantaa isaa hin kaadne jedhamuu hin danda'u. Itti aansee dubbatammoo akka maanii mitaati hin jenne. Mitaati jechuudha. Kan ijaan hin argamne, qaamaan kan harkaan hin qaqqabamne jechuudha. Yookaan ammoo oduma ijaan arganis kan harkaan qaqqabamu hin dandeenye jechuudha. Gooftaan kanadhaa jechaafaa ture waan ta'eef maaniin. Akkasaas akkas jedhee hin barsiifne. Itti aansammas akka Fooxiinoos lafee Maariyaam Kiwaanee Hula Wald hin jenne hooman jedhee. Odoo kana jedhee jiraadhe dhuguma shakkaa nama barumsa dogongoraa barsiisu naan jedha. Akka warra haaraa xiqqaas akka shakkitoota gowwoota sanattis wullaaxee yookaan ammoo jijjiirameerra hin jenne. Maaliif hayyoonni maal jedhanii akkatti deebisan beeka waan ta'eef jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko irratti lafa kaamee jira hanga lakkoofsa 14-15 lafa kaamee jira jechuudha. Lakkoofsa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko jalqabee jechuudha. Jijjiiramee jira jennaan waadara laayileena jedhee deebisaaf. Hidratiidha bulmaata jennaan wakoona wa'utu sigaa wa'utu qaal koona sigaa jedhee ragaa sirrabbaakaa jedhuun kana beeka waan ta'eef akka warra haaraa xiqqaa jijjiirameera hin jenne akkamitti manaafiqiinaan jedha. Hoon jedhee jira kana beekaa jalqaba irratti. Abbaa haala kanaan dubbatu sodaadhaa. Sodaachuun barbaachisaadha jechuudha. Isa kanaka qulqullichi abbaan keenya Qeerloos si'a sadii isa gaafateera. Isa gorseera jechuudha karaa biraatiin. Akkas jedha Wangeela Maatewos boqonnaa 18 lakkoofsa 15 irraa jalqabee kan jiru. La'immabbasa እሆከ ገስጾ ለባይቲትከ obboleessi kee yoo yakke yoo dogongore kophaa kee ta'e isa gorsi wala imma isa ma'akka ነሳ ምስሌከ በዳግም አሃደ ወአው ክልኤተ እስመ በስመ ክልኤቱ ወሰለስቱ ይቀውም ኩሉ ነገር yoo sin dhageenye ta'e kophaa keessa gorsinaan sin dhaga'u taanan si waliin lama yookaan sadi ta'atoo isa gorsaa eeyyen ወእመሰ ይሰምዖሙ ሎሙኒ ንግራ ለቤተ ክርስቲያን ወለእመ ይሰምዓ ለቤት
ولا إما إسمعا لبيت كريستيان يكون كما أرماوي ومسأبهاوي يو إشين نجين يتاي أرماوي مسأبهاوي كان من تانقمني ميتشو سيطانا ميلتو سيطانا هجيرا وچيسا سيطانا أكتاي بيكي وكانمو سيهاتا سنان بودا تركان في أتفودات تمرتي چبو ستين تاودا إرغانسا يرو كانكا إسا كانك أباتي بيكا وانتف كل كليشك إرلوس غارا موتي يرو سانا كان قسطنطينية كان توري چودا تيودوسيوس ستكچادين أكس جرين مغالا كيستي barumsi gooftummaa waaqummaa waaqa ilma amalooma waaqayyo abbaa kan ta'e qoricha keenya Yesuus Kiristoos barumsi ganu fi gansiisu kennamaa jira maaloo hin callisinii waltajjiinaa dhaabi waltajjiinaa qopheessi wal falmannu mee inni haana mo'atu naa waami jedheen bara sanattidha yaa'ii Qosxinxiniyaa kan jedhame Nisxiroos adda baasuudhaan tokkummaa mana kiristaanarraa fottoksuudhaan yaa'iin idil addunyaa isa Qosxinxiniyaa yeroo ammaa kanatti Konstaantinoopol isheen jedhamtu yeroo sanattidha yaa'iin Qosxinxiniyaa kan taasifame jechuudha. Egaa kutaatti aanu seenaatti aanu kan goolabnu kutaalee itti aanan keessattidha. Hangammaatti garuu hannu barsiise waaqni abboota keenyaa, waaqni waaqotaa, gooftaan gooftotaa, waaqni keenya, qorichi keenya, Yesuus Kiristoos maqaansaa kan galatoomee fi kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Sagalee baranne kanas wal barsiifne kanaan baduu odoon ta'in ittiin fayyadamnee lafarratti tajaajiltuu tattaaffattuu manasaa samiirratti immoo dhaaltu mootummaasaa haa nu taasisu. Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos sagalee isaa qulqullaa'aa laphee keenya keessa nu haa itichu. Giftiin keenya durbeen Maariyaam mi'aayina ishee afaan keenya keessa jaalala ishee immoo laphee keenya keessa nu haa itichu Waaqayyoon. Bakka itti hanqise, bakka itti dabse, baafa malaayitihuu qidusaan afaan ergamoota samiitiin, ergamoota qulqullaa'ootiin, baafa liqaawunta beeta kiristiyaan afaan hayyoota mana kiristaanaatiin Waaqayyoon itti haa gootu. نسهوا وإيمانوا بوانجيل قدوس اسم قرب تيتي من قسط سمايات أكما جيد وكسماس اسم قرب تيتي من قسط سمايات أكما جيد موتما واقعيو دياتي تيتي وانجيل كل تمناتو غابي غلا بكت دبس بكت دربي دبت واقعيون دي فمسا أكنالات كدنا كيساني مندقتنا سبحات للذئابها ولولا بسوء ولمسكروا نوها